Hin beeku kan haadha sabboontuu jaanii maqaa kee dhageessiin jira. Bu'i waa'ee fiixaatiif kiyyarraayis takka wanni ati fiddu hin jirtu. Durri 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 durri. Ijoollee koflee mataa akkasii san laal. Ashamaa ashamaa harka fuuna kabajamtootaa fi hordoftoota keenya jirra jirtanii. Deebi'eetiin jira. Maal deebitee yoo jettan ani akkanumatti hin deebi'e. Maaliif deebitee jettan namni silaa nageenyi bu'illee guyyaadha. Akka ani nageen buufne yoon ani lafa dhiise isaantu nan dhiibne. Yoo isaan na miidhanii na dhiisan anaatu hin dhiibne. Numan kafaladhaa malee qarri qara hin muru. Isaan qara an qara. Rabshaan tanaaf akkana dheerachuu jirti. Akkami dhiiroo tanaan na dhibee uummarra guddaa. Eenyu eenyu Kanaafuu kabajamtootaa fi hordoftoota keenya rakkoon bakka tana jirti. Isaan muka qara an qara. Mee akkam goonu wayyaa? Akkam yoo nan dhiisan isaantu nan dhiifne. An na miidhanii si dhiifnaan hin ta'u. Ani isaan miidhee isaan na dhiisaniin hin ta'u. Dirqama qabsoo. Kanaafuu an silaa baras yaa'illee hin fadhu. Bas isin akka narratti xiyyeeffattan malee dubbiin bakka itti jillatte gaafaan an dhiifama jee san kan inni haaree deebi'ee na qaban sani rakkoon. Ableen guyyaa na fiigeetiin an qabe isaan nan qabne dhiifama. Suuqa keessatti ableen na fiigan. Ijoollee takka wajjin abdi na fiige. Saniifin qabe hangara guyyaa lammoo kana taatuman qabee maaliifin qabe eessarraa na tuffateefin qabe beekadha. Haa ta'u garuu furmaata kana namni godhu nin dhabe nama furmaata godhu. Mee hordoftoota hoggu takka isaa kanaanis tasgabbaawaa jaan. Isa tuqaatillee hin jiru. Ija fuulan na tufe hanguma fuulan na tufe tokko jechaan xiqqishoo tasgabbeesse malee maaliif dirqama inni tasgabbeessanii qooqee. Boo jaartittuu qooqee jira abdiiti. Irraa hin sirreessa takkitti. Ni beeka. Hundaa'uu ni beeka inni kaanan sirreessus anna cafaqanii miti laanna tumtanii miti duniyaa. Amma abdii amma abdiin harka jiraame bahullee osoo magaalaa yaman san guuttana guutuu keessaa Oromoo wali guuree na tumsiisee hoo guyyaan achii gabbee an oowwaadha. Battaluma sanitti hin kaasa rabshaa. Lama bullaan sadaffaa nama tokko fuudhe. Afaan irra hin kaadha beektuni. Arraabaa waan. Anjii kiyya kana. Nama hin dalagattu yaa nama hordoftoota kiyya hin dalagattu jettanii dalagaa tana akkuma hin dalagadhetti hin jiran. Waan dalagadhetti hin jira. Nama dalagatu irraa sanuma harkata. Hattuun maallaqa dhabdee keessanii isin. Kumni dhibbi dhufuus har'uma kanarraa mee isin nuti. Maa 200 hin dhufne. Har'uma kanarraa mee isin nuti. Guyyuma harkanne rakkataa qamaasifna. Guyyuma harkanne beelaa beela baafna. Guyyuma harkanne daara hadaare daara baafna nuti. Haganuma nuti faayidaan teenya. Tasan bira kutte. Yaa Rabbi nu afaan buusiidha beekadhu nuti nama jallate. An arabaa isin dhiisu nama namni miidhamee waan ajaa'ib isinitti oomisha Oromoo qofa. Arabninis guyyaa bakka inni akkana namni keenya arabninis dheetuma faadha hayya jee hochiisa. Achumatti hin qalamaan dhawadhaan ija tiyyaan dhaqeef galeefan itti deebi'aa hayyoo yeroo san naa mijoone. Mish Oromoo afaan tokko dubbannuun taniin bakka irraa dhufte beeku tana muka akkana quba iddoo haatiin akkasi fuunfachiisa tana hada. Amma yeroon tullaa amma sa'a 9 halkan irraa. Hanqamuutti hin jira. Maaliif hin qamaa? Wariyaan firraa eegawa. Oromoo akkamatti xiyyeeffattee mujrimaaf na ta'an mujrimaaf immoo an nama nagaati. Keessattuu durrii durriin fuudha jeetiin har'a duraan jimaa sirri bitadhe. Qaceelloon mirqaanu jira. Dawwalee ogguun gaafadhu bakka san hin jiru. Akkaan silaatti eegisa. Gara sa'aa 11tiin barbaada lafaa ka'e. Amma hogguun arga. Kiyaa beedhaan akkana ilkee irraa ilkee tiyya diimtuu tana laal takka takka riisisa takka takkatti arrabaan sindoo tana irraa arraabsisa. Ilka aaruu kana. Eenyu takkaatu ammas waa'ee fiixaa fi hiyyarra haasawa. Gurra sin micciirin fiixaa akkana abbaa takka fiixaa cina akkana jechuu hin dandeessu. Fiixaa jira akkana baala buusuu hin dandeessu. Bakka ati jirtu gurra si micciirra nuti. Nagaan taa yoo nagaa dhabuu barbaadde malee. Maalin jee nageen dhabin yommuu nagee dhabuu barbaadde karaa keenya kottuuti nu tuqi. Dhageessee naamusaan taa'e yookaan fiixaa micciiraa xiixxiix maaltu akka xiixxiis godhee ta'u miidiyaa gubbaatti gabbaasee si hin baynu nuti. Wal bayna na beeyta. Bu'ii fiixaa irraayis maaliin jee. Viidiyoo sitti ilaale na cinaa dhaabbadhaa duniyaa fiixaa saniif micciir qaba mee tahaddaa tahaddaa dhiirummaa qabdanii wasaka wal geesse. Hogguu fixxabachuu yaatanii waan kanaa dudubbattanaa. Akkana na eeggat akka Viidiyoo akkasii mare gabbee yoom fiixaa sun gurras micciirsise fiixuma ati gartee irra anaan san an micciir si fuusisa. If bira sin fidinan duniyaa wajjin naamusa hin qabdu kashlabbee wayii. Haala sabboontuutiif jinniin beekaan gabbaatee nu haasofte naamusa hin qabdu. Duniyaa. Siif haadha sabboontuun san walitti hidha tana dirmadhu siin jettu san akkasitti siif duniyaa walitti hidha haadha sabboontuun. Haadha sabboontuu teetti immoo maal jette hin beeku maqaa isiitti hin beekan. Haadha sabboontuutiin beeku sabboontuun beekan. Kanaafuu kabajamtootaaf hordoftoota keenya. Ani nama maqaa kiyya na dheehuun hin dhiisu barana. Taa'u taa'ee namni Nama maqaa kiyya na dhees hin dhiisu. An guyyaan achi ka'e nama na bar kana tuqee dhiise kana dubbatee hin dhiisuun jee. Ammoo abbaan qaceelee deeme dantuma isaatiif qaceele. Abbaan jallate matuma isaa jallate nan naqan. Qaceeltan qaceelaa kottaa. Abdi immoo hanga isaan qaceelanii harka kannanitti asuma na bira ta'a. Abdi gadi hin ba'u. Hanga jarri kun walii mallatteessinutti. Yookaan namni dhugaa tokko nu iddoo dhufe dubbatutti asii gadi hin ba'u abdi. Asii gabbaafneeti akka guuzoo walitti qabadheetiin dhufee rabshaa godhee fuudhee maal jaawette hogguu sin fuudhan borumti if harkatti hin deebisaan. Ayyaa'iin dadhabu if harkatti hin deebisa. Barri isin hime naa'u babbasheessa yoon du'ee lubbuun dhabame qofa malee hin dhiisu nama nama na miidhe. Hanga lubbuun na keessa jirtu jaluma deemeetiin irraa kafala. Kanaafuu sirraa'uun sirraa'uun sirraa'uu baatanii anas sirreessa rakkoon qabu. Abdi asuma kaayatiin duniyaa achi harka fannisiisa. Gaafan duniyaa harka fannisiise abdi nagayumaan karaa raggadhe isaan. Ha? Deemnu maan jaanan abdi maal wal qabna? Yoo immoo gadhiise waliin gadhiise jaartiidhaa bakka inni isin ajajje dirqama dhufa. Lolli aaree akka asumaa hin amansiisa isii. Osuma abdi na bira jiru. Kabajamtootaaf hordoftoota keenya. Wal amansiifna, wal amansiifna, wal amansiifna. Hinaafu jalaa.